Haga du'aa'ii jaalatu moo? Haga kadhaa Rabbi jaalatu moo? Balbalti kadhaa Rabbi namatti banamtee moo hongoon hin kajeelan? Malkata hongitanii hin qabdan, insha Allah. Kana dhugoomsa. Walaakin harca'aan keessatti argamuu dandaya. Harca'aan keessatti argamuu dandaya. Owqaata salaataa wayta gadi bayan nama eda dahe jedhee qalbiin nama hin shakkine, ka aadaan itti jiraachuun ooluu akka dubartiidhaa jedhanii qalbiin nama hin shakkine, ka salaata malee asuma tataa'u argina san. Kana inni of haa laalu. Gaafa ergamaan Rabbii tokkochummaa Rabbii lallabe, alayhi salaatu wassalaam, aanaa isaattu didee islaamummaa fudhata. Raasaa fidee Bilaaliin mu'azzina nabii godhe Rabbiin. Umayyaa binu Khalaf kaddama. Rijaala gugurdaa hedduu alarraa fide, da'otti ammoo Abuu Jahliin fa'atu honga'e. Waan akkanaa laallachuu qaba dargaggeessi. Namni owqaata salaataa teessumatti hafu laallachuu qaba. Taree dubartii keessallee namni mooyxa salaataa hin qabne laallachuu qaba. Karaa kanaan malee noffoltiin hin jiru waan ta'eef. Jaahilummaa, awaamummaa gadhiisaa. Rabbii harkaa isin qabuu waan yaaddanitti geettanii. Namatu yoo kiyya akkana ol deeme isii ol garan biyyana. Ha? Ee, akkanuma deeme, akkuma biyya teennaatitti haasaya, ji'ama kana bobba'e. Biyya inni dhaqe san namni hin salaatu. Namni inni itti dhaqe abbaa looniiti. Haa horii gaarii natti kennu jedheeti fuundura abbaa looniititti salaata bareechise. Ruku'a kana godhee, sujuuda kana godhee, tolchee bareechise. Abbaan loonii bira dhufeeti, "Wahuu wahuu, Waaqni si haa maaru, Waaqni si haa maaru," jedheen. Waan dhibamee gadi jedhee ol jedhu seha bar, salaata hin beeku inni abbaan loonii. Namicha ruku'a godhu, namicha sujuuda godhu hin dhibame, fayyaa dhabe seha. Haa inni salaatee irraa bayu eegeeti, "Gizee tokko tokko akkana si godha moo wayta mara akkana si godha?" jedheeni. Awaamummaan akkasii jirti amma? Eh? Hin jirtu. Faayidaa keeti salaanni sun sani. Rabbi tokkochoonfame subhaanahu wa ta'aalaa waajibaata isaatiin dhaabatte, kadhaan bifa kanaan itti fufe taanaan, oo hongoon salphatte hin jettu ati. Sheyxaanni miseensa dhabe hin jettu ati. Iznii Rabbiitiin hulaan milkii sii haa banamtu. Iznii Rabbiitiin hulaan milkii sii haa banamtu. An duraan gaafa akkanatti dargaggeessi mirqaanu, walabaa xoqqomadhu jedheeni madrakima kana gubbatti durba 30 takkaa nikaha godhee gala. Amma dargaggeessi akkasii jira jedhee yoo gaafadhe, ka Awurooppaa fi Ameerikaa nikaha godhuu deemu malee ka intala namaatitti hajamu hin jiru amma. Soba moo dhugaa? Mee mirga ol qabaa dhugaa jedhaati. Laa ilaaha illallah. Abboo, Rabbi narraa sin erganini, fala si harka kaahee, qulfii sitti kennee, karti sii haa banamu. Jaalala islaamummaatiin si tooyatee, sheyxaana yoo nyaattee dhuydu si agaabalu gamadatti sirraa deebisee, qulfii laa ilaaha illallaahu Muhammadun rasuulullaahi sitti kennee, karra sii banee, si faana shahaadaan tokkochummaa Rabbii duniyaa wal haa geettu. Yaa Allah. Yaa Rahmaan. Yaa Allah. Yaa Rahmaan. غياث المستغيثين، فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. Kottee teenna laa ilaaha illallahun jala haa deemtu. Qalbii keenna laa ilaaha illallahun haa tooyattu. Ardii deemnu kulli Qur'aanni nu haa hogganu. Hadiisni Rasuula Rabbi nu haa wogganu. Shubuhaata Rabbi nurraa haa dhoogu. Hawaa tajaajiluu Rabbi nurraa haa dhoogu. Intalli tartiiba haa godhattu. Rabbiin wal gayuu beeka Rabbi isin dagachiisin. Mahshariin dhaabachuu hedaa galgala qabrii gaafiin natti dhufuu heda Rabbi isin dagachiisin. Intala qurxummii fi waan adda addaa nyaattee makiinama qabattee olii gad deemtu miti. Intala bakka geettetti laa ilaaha illallaahu gadi dhaabdu Rabbi si haa taasisu. Gurbaa bakka gahetti laa ilaaha illallaahu gadi dhaabu Rabbi si haa taasisu. Chigginyii ati achitti dhaabde namuu buqqisuu hin dandahin. Iznii Rabbiitiin chigginyii ati dhaabde namuu buqqisuu hin dandahin. Maarree sharxii kana karti isinii haa banamtu. Nama asitti waajibni dhibe achitti waa goggodhata? Hin danda'u. Nama waajiba waliin asi sunnaa salaatuu dadhabe achi dhaynaan waajiba dhiisa. Isa kana irratti isin hin deeggarru. Rabbi nun komatin guyyaa qiyaamaa garam ooftan ilmoolee san nuun jedhee. Wallaahi dhugaa isinitti hima. Rabbi nun komatin yaa Rabbi. Jaalala namaati miti jaalala tantee barbaanna. Sharxii hulaan laa ilaaha illallaahu isiniin banamuuti. Chiggiinniin laa ilaaha illallaahu ardii san keessatti isiniin dhaabachuuti. Amma galmeen keessan yoo jala jiraatellee achiin Rabbi haa laalu. Gubbaa yoo jiraatellee achiin haa laalamu. Qixxee yoo jiraatellee achiin haa jammaramu. Dildila kanarraa idni Rabbiitiin gadi bu'a. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Eegasii zulmii baqadhaa. Az-zulm. Dubartiin dubartii tuffattu akka hin argamne. Gurbaan gurbaa tuffatu akka hin argamne. Oromoo waan jedhu namni nama tuffatu tuffee qaba jedha. Aanan wayita raasan tuffee itti godhan takkaa raasanii raasanii irraa buqqisanii hafuura baafachiisan. Hiyyaasa jechuudha namni nama tuffatu. Ati nama nama tuffatu moo nama namni itti fayyadamu ta'uu barbaadda? Nama namatti oolu moo nama nama oolchu ta'uu barbaadda? Nama of jala dabarsee obboleessa ofii nyaachisu moo nama ofumaa garaa guuttatee rafuu ta'uu barbaadda? Wallaahi yoo diddan malee kheyrii hin beeytanii beeka. Yoo diddan malee ammoo homa kheyrii tahe kullima quba qabdan. Wayu'thiruuna alaa anfusihim na'am nama shan bichan naa deebise nama 5000 keessa. Wayu'thiruuna alaa anfusihim wallahi waliin jirtan qur'aana rabbi walaw kaana bihim khasaasa nafsee ofii irra waan dansaa fi gaarii mallattoon islaamummaa mu'mina tahuu isaa obboleessaa obboleettii ofiitiin fila osoo waan isaa isii dabarsu san haajaan nafseellee itti isa jiraatte jedha Rabbiin keenna. Ujoolleen teenna gaafa gadi yaate tumsa islaamummaatiif dheebuudhaan qabamteet dheebuun jijiiyse kufanii aakhira irra jiran jiruu irra bishaan itti fidanii itti kennan. Anarra isa dheebote isaa dabarsa, narrallee isa dheebote, narrallee isa dheebote, anarrallee isa dheebote osoo jettu martinuu bishaan san osoo hin dhugin dhuguugamte. Sahaabaa Rasuula Rabbiiti ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Boo isini gala moo hin galu? Wahaakadha. Qileen kun yoo asiin itti naqan jalaan keessaa jiga. Akka si harkaa jigu hin godhinii ni'maa Rabbii akka osoo bitaa mirga hin godhne inni Rabbi bira sii dhaqu godhi. Wal baadhaa. Wal dandayaa. Dhaamsi kiyya kanuma. Eegasi shahawaata eeggadhaa ashahawaat. Shahwaata jechuun fedhii jala deemuun saree qalbii tantee keessa jirtutu isa. Waan jedhan Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi rahmatullahi alayhi, Idhaa kaanat al-malaa'ikatu laa tadkhulu baytan fiihi kalbun walaa suura, fakayfa taliju ma'rifatullahi wal unsu bihi wa mahabbatuhu qalban fiihi kilaabu shahwa, qalban fiihi kilaabu shahawaati wa suwaruha. Yoo malaa'ikaan Rabbii mana saree fi suuraan jirtu hin seenne, akka jedhemi nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam, mana sareen jirtu malaa'ikaan seenti? Amma argitan bakka sareen jirtu. Yoo feetan isin san yoo dhayxan hoolaa jettanii nama. Isin yoo achi dhayxan amma lakki tun saree miti. Maaliif jennaan amma hin jettan, achitti yoo dhayxan sarema jettanii. Tun saree miti, hoolaa fi re'ee jechuun keessan hin hafu. Kalqii hintala idaayyaa fuudhee walabaa galateeni ofii fi isii jidduu lamaan xuuxullaa saree ciibsatu amma Rabbi isin argisiisa. Boon kijibe? Boon kijibe? Maal haasoytare? Intala fuudhee gaafa isiin deetteef sareen kiyya obboleessa argate jedhee daa'ima waliin ciibsa. Ummata akkanaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam malaa'inaadha jedheen eeggadhaa tolchaati. Ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin akkana jedha. Duniyaa kana guutuu keessa namni Rabbitti amane karaa warra irratti dallanteetii fi jallinna itti murteen nu baraari, nagaa nu baasi jedhan. Ambiti Rabbiin irratti dallane alyahuudu. Ambi Rabbi jallinna itti mure annasaara. Qaxraan jaalala ummata kanaa qalbii kan kee akka hin seenne qaxraan cobnanti. Kana godhaa ammoo fuula kenniif, haasawa bal'isiif, yoo nyaattullee akka islaamummaan sirraa mul'atu, yoo dhuydullee bashannani Qur'aanaan, innahu ladhikrun laka waliqawmik. Sharafa keeti Qur'aanni. Sharafni kee makiinaa bituu miti. Sharafni kee alala gabbisuu miti. Sharafni kan kee dabbasaa filuu miti. Sharafni kan kee ol gadi of godhuu sanii miti. Sharafni kan kee bobbaa fi galti tantee, fuudhaa heerumni kee, gaddaa gammachuun kee Qur'aana Rabbiitiin ta'u. Qaala subhaana, innahu ladhikrun laka wa liqawmik. Wayyoomaa fi kabajaa keetii fi kabajaa tuuta teetii Qur'aanni jedhaan Rabbii kenna subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii isaatiin. Sun sani in qabanna sharafa keenna namni jedhu mirga nagarsiisa. Abboo, ifaan kun baga gara dubartii kana jiraate. Wanni waan an jedhu gurraan nun dhageettu. Qur'aanni sharafa kiyya, ulfinna kiyya, wayyooma kiyya, anaa fi isa qabritu addaan nu baasa. Itti dalaga isaan bobba'a namni jedhu meetu mirgi kee. Ati yoo mucaa maal jette? Haa ta'u kaa. Achitti illee ima nu fida Rabbi. Achi illee ima nu fida Rabbi. Amma jennee namni keenna nurraa miidhami yaa Allahu. Abdii tee manaa yaane yaa Allahu. Abdii teenna irkoo nama jalaan daddaayne yaa Rabbi furmaata nuu fidi. Abdii tee gadi yaanee wal geenne yaa Allahu. Ka asitti nuu aanjessite, amrii mara nuu aanjessite, tartiiba nutti godhuu yaa Rabbi ati nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Intalti tiyya narraa hin miti gami yaa Allahu. Gurbaan kiyya narraa miti gami yaa Allahu. Bakka gahetti amaana yaa Rabbi naa tiisi. Bakka gahetti amaana yaa Rabbi naa tiisi. Gadi dhiise kunnoo jaliiliyoo. Sitti dhufaa jiran, asitti illee si harkaa nu qaba, achitti illee timnana nu baraari, gufuu nu baraari yaa Rabbi nu horadhu. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu yaa Rabbi ati nu baraari. Wahaakadha. Kanaaf haasoyni guddaa isinit dheeratee jira. Duubatti hafee dhufuu kiyya guddoo irraa gammade. Oromiyaa irraa ujoollee laayyoo dhufee ay jira akkan seene ijji teessan argitee jirti. Ujoolleen tun shabaaba moo dulloota? In bareeddi moo hin fokkatti? Malkii moo iimaanaani? Akkas jedha. Akkas jedha. Wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Gabricha gurraacha shaanqillaa iimaana qabutu Rabbii keenna akkai jedha. Gabrichi gurraacha shaanqillaa mataan daraaraa timiraa fakkaatu, ka osoo akkana haxaayanii dabbasaan irraa sutu, ka bubbeen jabduun yoo dhufte irraa fixxu, ka iimaana qabutu khayrun min mushrikin walaw a'jabakum. Mushrika bareedumaa fi midhaaguma guutuudhaan guutame isatu caala jedhee hime Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Idhan faana Rasuula Rabbii deemuudhaan bareede dargaggeessi keenna. Faana Rasuula Rabbii deemaa. Hin hoffoltan, hin milkooytan. Isin mara Rabbii jecha isin jaalanna marroon duniyaa jidduu nun jirtu. Rabbiin isaa jecha isin jaalanna. Amala saaliha Rabbittiin tawassula taane qalbii tee salphinna irraa tiysee faana tee goroo salphinnaa Rabbi isin dhaabin. Aamiin Aamiin. Aamiin Aamiin. Aamiin Aamiin. Tokkocha kiyya Rabbii nuu dhagahi. Waan beeku an simatti beeka yaa Allaahu. Naa oolaa yoo jedheenillee naan dhageettu yaa Allaahu. Koottaa hin gallaa yoo jedheenillee itti hin jirtu yaa Allaahu. Ka achittillee asittillee ati bichaan nama tiinsite hoo Rabbi ati naa tiisi. Furmaanni daddafee haa dhufu yaa Allaahu. Bilbilli nurratti yaa'ee milkooyne nuun haa jedhanii yaa Rabbi ati nu dhagahi. Balaan kaabaa hijaaba, ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba, ka ardii sama'ii keessa yaa'u hijaaba, ka afaan banii Aadam dhalaa kormaa irra deemu hijaaba, ka shayaaxiina dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Sirra of keenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Amiin Amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin Amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin Amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Obboleettiin teenna ilma ittiin salphattu hin baatinii yaa Rabbi naa dhagahi. Garaan keenna ilma yahuudaa jaalatu hin ammatinii yaa Rabbi naa dhagahi.